السلام عليكم بقانك يا عبد السليم أمبرتات قرآن قلبي كافرات شوفها مجلة أمو ساينسين قلبي متي سموتو يا دجرا كن ولنددو إسن جتشا كان لمن أكمل لالتن غافي نساء قلبي كافرة قرآن ربي تشوفها أمو ساينسين سموتو يا دمني أنني يا دجا جتشا كان درتنا تياتي وليب قل قرآن بكيتو قلبي تشوفها مجا قرآن قلبي كافرة دكانويتو بلغمتو بوغمتو تو سلاو كي دبتو سورة البقرة كيستي بسم الله الرحمن الرحيم آيات ربي ربي قلبي كافرة شوفه جر دبولا تو قلبي ثاني إجا ثاني قرر ثاني رجل جي أفان رباتين قلبي جتشون هي كالما قبا تو كون نينا تو قسمو جتشون جتشا كده يو سريتي هيغني ربي سمو كافرة شوفه جتشون سمو نما akka cufamu saayinsiinis mirkaneessee jira. Onnee foon sana osoo hin ta'in saayinsiin sammuu namaatu cufama jettee mirkaneessiti. Gaaf tokko namni gaafii kanaan dhiyeessee akka jee yaa Dr. Zaakir akkuma jettu qalbii jechuun onnee fi sammuu ta'uu ni amana ammoo quraana keessatti qalbiin qoma keessatti argamti jaa. Mee kanaaf maal na deebiftanaan jee. Aayaan quraanaa inni irraa nagaafatu kun suratul hajji bismillah 22 aayaa 46 irratti ballaa jechuun ballaa ijaatii miti ballaa qalbii qoma jidduu teessooti akka quraanii jettu ballummaan ijaanii miti qalbii qoma jidduu jirtu santu ballaa jaama duubaanis ijatu argaa qalbiin hin argu hin jenne jechi kun saayinsiidhaan wanti dullee qalbiidhuma ballaa jaama sammuu ta'uu hin danda'u akkuma reefu dubbannetti qalbiin hiikaa lama qaba haa ta'u ammoo aayaa kana keessatti maanaan sadrii qoma jechuun afaan arabaatti sadriin hiikaa lama qaba tokko qoma jechuu ofii ta'u tokko bika jiddu galeessa jechuudha. Fakkeenyaaf waajjirri keenya inni guddaan sadrii jedhama. Waajjira bikka biroottis yoo bananne sadrii jenneetuma moggaafanna. Kanaafuu sadrii jechuun bakka irraa wanti tokko raabsamu jechuudha. Tafsiirri sirriin wanti bal'aa jedhaniin qalbii waa raabsu sani. Anis haasawa kiyya keessatti dura bikka sanirraa hin jalqaba. Yeroo hundaa jecha quraana rabbii keessatti dubbatameenin jalqaba. Qalbii bakka yoo isiin bayte namni waa arguu hin dandeenye saniifin ayaa quraanaatiin kadhadhee jalqabaan ayaa quraanaa waa'ee kanaa dubbatus suuratu xaahaa bismillah diidam ayaa 25 hanga 28tti akki jiru rabbi shrah lii sadrii yaa rabbi qoma kiyya naa bal'isi rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii du'aa'ii kana nabi Muusaatu dhageenyirra jiraatu hogguu rabbiin gara ummataatti isa ergu kadhate yaa rabbi qoma kiyya naa bal'isi jee asirratti qalbii jechuun qalbii bikka giddu galeessaa jechuudha rabbi shrah lii sadrii wayassir lii amrii dalagaa kiyyas naaf laaffisi wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii yaa rabbi waan hin dubbadhu naa qulqulleessi akka namaa galu naa godhi akkuma beekamuttuu nabi Muusaan ni cabaquu ture garuu gargaarsa rabbii isaa kadhatee hogguu ergaa rabbii dabarsu arrabni isaanii diriirtiif anummaan isin agartan kunuu niin cabaqa saniifin arrallee osoon haasawa kiyyan eegalin du'aa isaniinin rabbi gargaarsifadhee jalqabe rabbi shrah lii sadrii yaa rabbi qoma kiyya naa bal'isi na gargaari haasawa kiyyas naa qulqulleessi jeetiin kadha bikka birootti hoggiin hin dubbadhu niin cabaqa walga'ii irratti garuu hin cabaqu rabbiitu na gargaaree arraba naa diriirsa subhaanallah rabbi shrah lii sadrii yaa rabbi qoma kiyya naa bal'isi dalagaa kiyya naa laaffisi waan hin dubbadhus naa qulqulleessi akka namuu irraa naa fahamuu danda'u yaa rabbi naa godhu mee akka haqaa'iqa ilmiitti aayaa kan haa ilaallu suuratul hajji bismillah 22 aayaa 46 irratti akki jee ballaan ijaanii miti ballaan qalbiin giddu galeessa baquudhaani jee osoo silaa ballaa jechuun ija ta'e kaafiroonni ija numa qabanii ballaadha yoo jenne dhugaa ta'uu hin danda'u jechuudha ballaa jechuun qalbiittiin waa argan malee ijatti waa laalan kun baquuf jiraachuu maaliif yoo jedhame ijji waa laalu kun jiraateedhaaf qalbiin alatti haqa arguu waan hin dandeenyeef jecha kana suuratul baqaraa bismillah lammaffaa aayaa 18 irratti dubbate arraba haqan dubbanne gurra dhugaan dhageenye ija ballaa haqan argine waan ta'aniif hin qajeelan summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun kana jechuun ballummaa mul'atu osoo hin ta'in ballaa kufrii sanbaan arraba jiraateef haqan dubbanne gurra jiraateef haqan dhageenye ija jiraateef haqan argine oggii jiru aayaa rabbii ni arganii hin amanan jechuudha asirratti quraanni haqaa'iqa ilmii jaala ija qabaa hin argu jechuun sammuutu cufe jechuudha qalbii cufamnaa wanni waa argu hin jiru kana fakkaatti deebiin
السلام عليكم مسلمون أجلتن لكيسنو مكان كو خالي مشان جلما مقالا كانت مهندس ما برجو جرا قرآن واء البقرة كيسا تكو تكو دبدي جرا معجزة جرم كيسا تكو نبي آدم نجيني سر راجرات نبي إنسان أمبس نجيني سر راجرات أبا من أركم رسا ساينسي وجه ولنديدو سببا نساء أكا ساينسي جلتو مات تودن غابين بلي سكينيا كان معجزات دلوت النبي صلى الله عليه وسلم ساينسي دان اكمتي بدتما ابا مري دلچون جي غابت حاسوك يكيستي معجزات جچون وان دبره ملتو في وان نمن بين تو ابسيتين توري معجزات وان هم نماتي قلتي وان ربي قدر قفتو دندو معجزات زبنه تركيسا هدون حرت تين طلبه برون هندندم دبره جرا قراتمو يرون دوبتين ديبيت موجزان تكو كنرا قراتمو دنديوني جرا ارغمتوني ربي كان نبي محمد صلى الله عليه وسلم درا ارغمن هندينو امتي بي کو فت ارغمن ونسان ارغمنين يرم مرتاه كانوا ماكم موجزان ثانيتي يرم مرتاه کو فات موجزا امته مسن کو فدم ميسو دندي ار موجزان نبي عيسى عليه السلام كافروت امنسي سن دندي واني موجزان سن ار قراتمو دندي egaa ergamoonni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dura ergaman hundi yeroo masanii ergaman malee yeroo hundaa miti nabi Muhammad ergama rabbi subhanahu wa ta'ala khaboodaat katti ergamanis araboota qofa yookaan muslimoota qofa osoo hin taane aalama addunyaa guutuu hin sijinni maratti ergaman wanni isaan ergamaniinis kan yeroo hundaati kanaafuu mu'jizaan nabi Muhammad qur'aanni rabbii mu'jizaadhuma hin qabne kanarrallee qoratamuu danda'u nabi Muhammad nageenyi rabbii isaan irraa jiraatu mu'jizaa hedduu qaban kan nuti musliimoonni mu'jizaa ta'uu saaman ammoo nuti musliimoonni mu'jizuma san faarsan jiraannu ittiinis hin batraannu mu'jizaa nuti itti boonnu garuu qur'aanni kun yoomuu qoratamee baramuu danda'a kana mu'jizaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dulloo kan saayinsii waan ni dubbate qorattee mirkaneessuu jirtu kan haqaa'iqa ilmii mormine mu'jizaaleen zamana durii waan yeroon isaanii dabarteef qoratamuun hin danda'amne quraanni garuu ilaa jireenya namaa qoratamuu danda'a mu'jizaalee dur keessaa osoo yeroon ibduuba deebisuun taate waa'ee dhaloota nabii Isaa alayhi salaam qorannee irraa dubbachuu dandeenya turre bikka kun hin danda'amnetti duuba saayinsiin waa'ee dhaloota nabii Isaa alayhi salaam maal akka jettuun himuu hin dandeenye har'a saayinsiin akka dubbatutti hayawaanni dabree abbaa malee dhalatu ni jira waan abbaa malee dhalatan keessaa fakkiin gaariin dhiira kanniisaati mootiin kanniisaa quunnamtii dhiiraa osoo qabaatiin killeewwan kanniifni dhiiraa keessaa bahan dhalti ilmaan duraa kanniifni dhalaan killee boodaarraa dhalatan quunnamtii dhiiraa dhalaarraa hayawaanni hedduun kakkasii jiraachuu ni danda'an ammoo kun hayawaana xixiqqoo keessatti malee hayawaana gurguddoo keessatti mul'atu mee eenyu mu'jizaa kana dalage galanni kan rabbiiti rabbii guddaatu akkasitti dalage dandeettiin kasaati quraanni waa'ee nabii Isaa nageenyi isarraa jiraatu dubbatee jira suuraa al-imraan bismillah al-sadaffaa aayaa 45 hanga 47 إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيه في الدنيا والآخرة من المقربين ملائكوني مريم أن نجني سر جرات وكسجان وان سجمة جيس وجه ربين كما كانوا يركي إلما مكان إسا إلما مريم جاء مديسا كان صدر كان إسا دنيا آخرات والفورم إننيس كور ربي تدياتو كيسا تقوتي آيان نكون اتفوفي دائم ما دانو namatti dubbachuu taate inni warra qulqulleeffaman keessaa tokko Maryam nageenyi isirraa jiraatu akka jette saa akkamittiin ilma argan kaniin dhiiraa watti walitti daamin rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebii ergeefi فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون جين ربي يروان تكو تاسسو بده تايو مجان إنني سنمتا حقائق علميتي وني بركني فمودن ديو خلق ربي ديرا كنيسا رتو ملتي جر دوبا كن ربي تدرقاتي كون نبي صلى وصوب بده فإذا قضى
أمرا فإنما يقول له كن فيكون ربين واتوكو كيتان سوفدي تاي جنان متى نما مليوني هدوتو أكاسيتي أمون ربتي وانجباتو مدي معجزة واي خنيسا إسني ممكيا نبي إسان أكا خنيسا تسنين جتشو بي مدي قبطمات مدي والكنمتي ديرا دلا ملي ربنا كإلمو كنو دنديو أگر سيسو لمات دوبا كن أمانو حيوانا قرقدو كيسا تمولد غابي كيسي ديبي سجيدي ياد السلام عليكم أبليس ذاكر مكانكي سامعة جدم حاسوا كان كيوان قرآن دبتي كان ساينسي الأمر كان يفهمينو هنتجرت أمو كقرآن دبتي ساينسي نتتكبين يوجراتي نو إبس كان غافين كيج إسين غلطين فت Obboleettiin keenya akka jette haasawaa kee keessatti waan quraanni dubbate kan saayinsiidhaan mirkaneeffame nu himtee jirti. Ammoo kan quraanni dubbate saayinsiin itti dhaqqabin yoo jiraate nu ibsii jette. Fakkeenyaaf waan quraanni dubbate keessa suuratu shuuraa bismillah 42 ayat 29 irratti rabbiin samii fi dachii kalaqee waan lubbuu qabu dachii fi samii keessa kaa'ee jee. asirratti wanni quraanni jiru dachii keessa qofa osoo hin taane rabbiin waan lubbuu qabu samii fi kawnii guutuu keessa kaa'ee jira. Hanga har'aa saayinsiin wanni lubbuu qabu dachiin ala jiraachuu hin mirkaneessine ragaatti hin arganne. Amma dhiyuma tana rookeetii fi saatalaayitii ji'aa fi urjii biroorrallee erguu dhaqqabanii jiran. Yeroo ammaan tanaa urjii maarsi jedhamu gubbaa wanti lubbuu qabu argamuu dhagayeetiin jira. Kun dachiin ala wanni lubbuu qabu jiraachuuf ragaadha. Ji'a gubbaattis bishaan argame jechuu jiran. Bakki sun bikka urjiin koometti amtutti kufte. Hayyee eela guddaa ta'utu mala. Bishaan sunis hancabbii ta'utu mala. Kanaafuu gara fuulduraatti sirriitti qoratamee yoo mirkaneeffame bishaan lafarraa fudhatanii ji'a gubbaa deemuun hin barbaachisu jechuudha. Bishaanuma ji'a gubbaas jiru san fayyadamuun yoo bishaan ka jiraatu ta'e wanni lubbuu qabus ni jiraata jechuudha. Egaa saayinsiin ragaadha hin guuttatin malee wanti lubbuu qabu dachiin ala jiraachuu ni danda'a jechuu jiran. Anis gama kiyyaan waan quraanni dubbatee jiruuf jecha niin amana. Saayinsiin kana mirkaneessuudhaaf bara tokko yookaan bara lama yookaan bara 50 turuun ni mala. Waa'ee guyyaa qiyaamaatis saayintistoonni yaada adda addaa dhiyeessuu jiran. Saayintistoonni gariin gaarri kun kukkuftee cabuudhaa jiraatti jedhan. Ammas gariin akki jedhan dachiin diigamtee gaarranii fi dhagaaleen irraa uteessi jedhan. Ammas gariin bishaan baharaa ol danfa jedhan. Kun ammas kawniin boolla tokko galuu jiraatti jedhan. Quraannis guyyaa qiyaamaa wanni uumamtee ni dhabamti jedha. Aayanni quraanaa hedduu yaada saayintistootaatiin wal fakkaata. Ammas fakkeenyaaf quraanni suratul ahqaaf bismillah 46 aaya 3 irratti akki jee rabbiin samii fi dachii yeruma murtooyteef akka jiraatan godhe akkasi kalaqe. Kun wanni mul'isu rabbiin akkuma kalaqetti samii fi dachii dhabamsiisu ta'a. Qur'aanni alaamaa adda addaa kenna. Nyaafama suratul qiyaamaa bismillah 75 aaya 8 fi 9 irratti akki jee jiini dukkanaan liqinfamti. Ji'a fi aduu waliin makaman kanuma yeroo jiru amma suuratu takwiir bismillah 81 aaya 1 2 3 fi 6 irratti akki jee dachiin ni maramti urjiin ni harcaati gaarri hurraawee jijjiga baharrinis ni danfaja. Ammas quraanni suuratul infitar keessatti bismillah 82 aaya 1 3 irratti samiinis addaan dhooti urjiin ni facaati baharri ni danfaje. Akkasitti mallattoo qiyaamaa hedduu irra deebi'ee kenna. Kanneen reefu dubbanne kun waan quraanni dubbatee saayinsiin ammallee mirkaneessini. Ammas fakkii biroo quraanni dubbatee jira. Suuratul Anbiyaa bismillah 21 aayaa 4 irratti akki jee samii kana waliin marra akka namtichi waraqaa katabe waliin marutti akka uumaa jalqabaatiif deebi'u. Akkuma uumaa duraa kalaqne san uumaa haaraa kalaqna. Akki jecha kanaa kawniin diigamtee achi booda uumaan biroo ni jira jechuudha. Kana saayinsiin hin dhaqqabne. Quraanni namni dura kalaqame Aadami jaa. Saayinsiin ammallee dhaqqabne. Quraanni waa'ee ruuhii dubbate saayinsiin
namni ruuhii rabbi biraa dhuftu san qabaachuun mirkaneessin. Quraan ammas waa'ee jinniitiif waa'ee maleekaa dubbata. Saayinsiin ammallee kana mirkaneessin. Quraanni jannataaf azaaba dubbata. Saayinsiin ammallee dhaqqama. Asirratti gaafii biroo na gaafachuun keessan ni mala. Dr. Zaakir barumsa gaarii waa'ee quraanaa fi saayinsii zabanaa nu barsiisaa turte. Sa'ati jinnii ni amantaa, maleekaa ni amantaa, ruuhii ni amantaa, du'anii ka'uu ni amantaa. Kana amanuun gowwaadhamaa ta'uu miti jettanii yoo na gaafattan deebiin kiyya kana amanuun gowwaadhamaa ta'uu miti. Wanni ni amaneef waan nama amansiisu argeeti. Gowwoomee dhama'eeti miti. Waan nama amansiisuun argee amane. Du'anii ka'uu, ruuhii, jannataa fi azaaba amanuudhaaf bu'uurri kiyya waan quraana keessatti dubbatamee saayinsiin mirkaneessa. Waan aayaan quraanaa dubbate keessa dhibbatti guutuutti 80 dhugaa ta'uun mirkaneeffame. Waan saayinsii ilaalu kan quraanii dubbate keessa harki 80 guutuutti sirrii ta'u saayinsiin mirkaneesse. Ammoo harki 20 hafe ittiin dhaqqabamne malee harki takkalleen kijibaa miti. Quraana keessaa aayanni tokkolleen osoo kijiba ta'ee argame jee quraanni kun jecha rabbii ta'uu hin danda'u. Saniifuu harki 20 hafe hin baramne hin dhaqqabamne quraanni kun. Kanaaf sababni amantii kiyyaa 180 erga sirrii ta'e 20 hafe kan ammallee hin beekamin keessaa tokkollee kijiba ta'uun hin mirkaneeffamne. 80 baga dhugaa ta'e 20 hafes yoo rabbi jee dhugaa ta'eeti mirkaneeffama jeetiin amana. Egaa kana jechuun gowwaa duudaa ta'uu miti dhugaa arganii amanuudha malee. Gaafiin kee deebisaa quubsaa argate jeetiin yaada. Salaamu alaikum. Maqaan kiyya Mahammad Sadiq. Ani mahandisa Albuudaati. Magaalaa kana keessaan dalaga. Gaafiin tiyya Quraan yeroo dubbatu haalaa fi eenyummaan nam tokkoo rabbiitu garaa haadhaa keessatti murteessaa jedha. Ammaan tana garuu warri madda dhala namaa qoratan akka jedhaniitti haadhaa fi abbaan ilmoo dhalattu akka fedhii isaanii taasifachuu danda'an. Faxiina taasifachuu yoo fedhan sanyii jijjiiran. Jechi kun waan Quraanni jedhu wajjin waliin diduu. Obboleessi keenya akka jee gaafate yeroo ammaan tanaa saayinsiin sanyii dhala namaa qoratu haalaan guddatee jira. Saayinsiin ammoo ilmoo dhalachuu deemu sanyii gaarii gochuun ni danda'ama jetti. Ammoo Quraanni rabbumatu yeroo uumaa nama kalqu tolchee khalaqa jaa kun saayinsii wajjin akkamiin ilaalama. Waan Quraanni jee kana anis ni namana. Quraanni bakka hedduutti akkasuma jaa. Yaa obboleesso waa takka waa wanti tun qabu. Quraanni rabbii dubbatee dandeettii rabbiitiin malee wanni ta'u takkallee hin jiru jee. Fakkeenyaaf Suuratul Rahmaan Bismillah 55 aayaa 33 irratti akka jee humnaa fi ogummaa qabaatan samii fi dachii keessa qafulla'uu dandeessan hanga rabbiin isinii hayyame qofa. Duuba samii fi dachii keessa fulla'uun ka danda'amtuun hayyamuma rabbii qofaadha. Har'aan tana namni ji'a gubbaa bahu Quraanni rabbii ni kijibe jechuu miti. Quraanni ni danda'ama garuu hayyama rabbii malee hin taatu jee. Ammaan tana namni dachii kana ala ji'a gubbaa jiraachuun ni danda'ama jechuu jiran. Ammoo yoo rabbiin hin hayyamin ta'uu hin danda'u. Mee seenaa chaalenjar beeytu saaruqa Ameerikaa tokko. Chaalenji jechuun rakkiftuu dadhabsiiftuu jechuu. Kan isaan rabbii guddaa dadhabsiisuudhaa erganii ifumaa karaatti marraa meeqa dadhaban. Har'as lakkoofsa maatii xiqqeessa. Dhala walirraa fageessaa warri ijaan har'a akkamiin jiran. Nama dhaluu jibbu hunda rabbiin ilmaanumatti tuuluu jiru. Haati hiniina nyaattee abbaan waan fedhe kaayyatus hormaan ni dhabama. Saayinsiin hormaata dhorkuu hin dandeessu waan rabbiin fide wanni dhorkuu hin jiru. Warri akaakuu dhala namaa qoratus hanga fedhe guddachaa oolus yoo rabbiin jijjiiraa sanyii namaa hin hayyamin abadan jijjiiruun hin danda'amu. Asirratti namoonni gariin ni milkaa'anii gariin ni hoongawan. Hayyee warra milkaa'e rabbuma fedheefi warra hin milkaa'in rabbitu fedhiniif waa'een qusannoo maatiitis akkuma dubbanne kan hanga fedhan qabsaawanii lakkoofsa namaa addunyaa irraa hir'isuuf tattaafachaa oolanis kun yoo rabbiin taasise malee waan ilmi namaa taasisuu danda'u miti. Hangi rabbiin taasise numa taati hangi rabbiin hin taasifne subhaanahu wa ta'aalaa ta'uu hin dandeessu. Gaafiin kee deebiitiin fakkaata. Assalaamu alaikum Dr. Zakir. Amantiin kiyya hinduun ture dhihootanan islaamee. Gaafiin kiyya wahuma Qur'aanaa fi saayinsii zamanaati. Yeroo kamuu ilmoo kan garaatti baadhatu haadha ta'uun beekamaadha. Islaamni ulfa baasuu hin hayyamu. Ammoo yoo haati dhukubaan miidhamte yookaan dadhabduu taate dhalli wal jala bu'uudhaan
yoo ulfisun lubbuu isiitiif sodaachisaa ta'e diktooroonni muslima hin tahin haa bahu jedhan ammoo musliimoonni haraama jedhan ammas warra guyyaa 40 booda baasuu hin tahun jedhanii ni jiranii yaanni kun akkamitti ilaalamaadha gaaffiin isaa islaamummaan ulfa baasuu ni dhorkiti ulfisuun kanaadha miidhu yoo ta'e wanni sun akkam ta'uu qaba deebiin keenya yoo lubbuu haadhaatiif sodaachisaa ta'e quraanni maaliif baasuu dhorka quraanni waa'ee ulfa baasuu bakka hedduutti dubbata suuratul anaam bismillah jaa ayata 151 irratti akkasumas suuratul israa bismillah 17 ayat 31 irratti dubbate waan jiraachifnuun dhabnaadhaaf sodaattanii ilmaan keessaniin ajjeesinaa jedhe rabbiitu waan isiniif ilmaan keessan ittiin jiraattan isinii kenna ilmoo ajjeesuun dilii guddoodha kanaaf rakkina guddoo taate malee ulfa baasuun haraam akka haraamummaa bombooyee nyaachuu khamrii dhuguu fi baktii nyaachuuti quraani bakka hedduutti deddeebisee dubbate suuratul baqaraa bismillah lammaffaa ayat 143 suuraa maa'idaa bismillah 5 ayat 3 irratti suuratul anaam bismillah 6 ayat 145 suuratul nahl bismillah 16 ayat 115 akki jee yoo dirqamni guddaan isin galaysiise rabbiin guddaan dhiisaadha inna allaha ghafuurur rahiim bakka beelaanduu sodaatan bombooyyeen qofitti yoo jiraate isiniif halaala yoo waa isin dirqee dalaydan rabbii subhaanahu wa ta'ala isiniif dhiisaadha inna allaha ghafuurur rahiim kun waan rakkina guddaa qofaaf hayyamame hin heddummeessina erga rakkoo baatanii ittiin fufina yoo bosona keessa jiraattanii wanni argamu bombooyyee qofa ta'e bakka rakkinaa san qofatti hayyamama hogguu bakka waan biroo argattan geessan haraam ulfinis akkasuma dhalan fedhu jedhanii ulfa baasuun haraam ruuhi ajjeesuun dilii guddaan ammoo lubbuu haadhaatiif sodaachisaa taanaan guutumattuu hayyamamaadha islaamummaa keessatti lubbuu haadhaatu ilmoo ganaa dhalaturra qaaliin waan ilmoon san mul'attee naman tahiniif namoonni guyyaa 40 booda baasuun dhorkaadha jedhanii san dura baasuun ni ta'a jedhan akka jiran nin beeka waan kana irratti quraanni bayaansee dubbata lubbuu haadhaatiif sodaachisaa ta'uu yoo beeytan baasuun dirqama rabbiin araaramaadha rakkina akkasiitiif baasuun guutuutti hayyamamaadha yoo haakimni dhukkuba onnee qabdi humna hin qabdu hafuura citanii duuti yoo ta'e baasuun barbaachisaadha maaliif seera islaamaa keessatti waan xiqqoo jedhanii waan guddoo balleessuun dhorkaadha lubbuun haadhaa lubbuu nama guddaati kanaaf lubbuu ulfaa kan ammallee naman tahin caala ayyee seera islaamaa keessatti dhukkubni kareefu dubbannee yoo jiraatin baasuun dhorkaadha deebiin kee kanuma السلام عليكم أبو زاكر قابين كيا قرآني وآي ساينسي دلخنا خدبتو إيغته مسلم توتا الدنيا رجلا ما تو ساينسي رابودت يابسو دنده قابين أبريتي دنيا كجي قرآني إرقا وآي ساينسي دلخنا دبته ما تو مسلموتا الدنيا رابودت تنبسه يا أبو لخنا بولي بلا نيبتا موقف ماس ميديا meeshaa oduu addunyaa dabarsu kan arra meeshaa oduu dabarsu hunda awurooppaatu harkaa qaba hundaa'u harka isaanii jiru saatalaayitiin kan jira televiziyoonni CNN fi BBC'n harka jiraa jiru hundumaa'u waan harkaa qabaniif wanti mana barumsaa keessa qaraamu kitaabni kolleejjii hunda keessaalleen wantati qaraatu hundi waan jaarraa 12ffaati waan amata 800 dura rasan awurooppaan dukkana keessa turte dukkanti sun addunyaa cufaaf osoo hin taane musliimoonni arabaa jaarraa 8 hanga 12tti addunyaa hunda dursanii turan ammoo awurooppaan haalaan duubatti hafoo turan sababaa kanaaf bara dukkanaa jedhanii barreessan jaarraa 8 hanga 12tti musliimoonni meeshuma murtaahaadhaan waan hedduu dalagan faayidaan saayintistoonni muslimaa addunyaa kanaaf argamsiisan waan himamee dhumuu miti arra saayinsiin guddatee meeshaan adda addaa waan dalagamaniif waan harayaa hedduu mul'isuun danda'amee jira garuu gaafa dursana osoo akka har'aa meeshaan hin jiraatin musliimootatu waan guddoo dalagee ture fakkeenyaaf haasawa kiyya keessatti waa'ee ibnu nafiis kaaseetiin ture dhiigni qaama namaa keessa olii gayyaa'u isaan itti dhaqqabe garuu kitaabban waa'ee kanaa dubbatan hunda keessatti Wiiliyaam Henry jedhamee barreeffame namuu ibnu nafiis hin beeku Wiiliyaam Henry malee ammoo amata 400 Wiiliyaam Henry dura waa'ee kanaa ibnu nafiistu dhaqqabee addunyaa barsiise awurooppaan garuu kitaabban saayintistoota islaamaa afaan ofii jijjiiranii nuutu dalagee jira
ammas al-Idruusii yoo beeytan bara 1954tti artaa Meeditiraaniyaa kaasee ji'oogiraafii addunyaa barsiise. Yeroo jalqabaatiin waa'ee herregaas musliimoota addunyaa dura jalqabe. Lakkoofsi amma ittiin barreessinu kun lakkoofsa Arabaa jedhama. Wanni lakkoofsa Arabaa jedhamuuf Arabaatu addunyaa hunda dura lafa kaa'e. Kun ammoo lakkoofsa Roomaa jedhama. Herrega keessaa damee Paayitaagoras teeram jedhamu namni falsafee mirkaneessee Arabticha Islaama Tuusii jedhamu. Namuu herrega Paayitaagoras teeram ni beeka. Ammoo Islaamticha Araba Tuusii jedhamu nam tokko hin beeku. Ammas jechi isaa rogaalee rog-sadee keessaa rogni gabaabaan lameen dheerinni isaanii roga dheeraadhaan walqixa ta'uu isaan mirkaneessa. Ammas damee herregaa tiriigoonomeetirii jedhamu namni falsafee mirkaneesse muslima. Innis Albeeruunii jedhama. Namtichi Alkindii jedhamus falsafaa herregaa fi waa'ee urjiitiin hangaba addunyaa ture. Saayintistoonni beekamoon akka Gaaliliyoo fi Niwutan Alkingiin booda argaman. Saayintisticha Alkindii dura waa'ee falsafaa riilaatiiviitii namni hime hin jiru. Riilaatiiviitiin waa'ee faallaa waliin jiraachuuti. Waa'ee kana Albert Einstein mirkaneessee jira. Saayintistoota muslimaa obboleeyyan sadeen namni beeku ni jira. Muhammadii fi Shaakirii fi Hasan jedhaman. Warra dura dachiin kurkoo ta'uu ibse. San dura garuu namni dachiin baddere jechuu ture. Ammas damee keemistirii yoo fudhanne saayintistii muslimaatu Jaabir ibn Hayyaan namni jedhamu addunyaa kanaaf lafa kaa'e. Maqaan Jaabir jedhamu kan muslimaa taanaan gabar jedhanii jijjiiran. Kitaaba keessatti gabar jennee hogguu dubbifnu nama Awurooppaa nu fakkaata. Jaabir garuu muslima. Jaabir ibn Hayyaan nuti gabar jechuu beekna. Jaabir ta'uu isaan beeyi. Ammas addunyaa dura isaatu waa'ee alkoolii qoratee dhaqqabe. Alkool jechuun afaan Arabaatiin alquul jedhama. Shayxaana jechuudha. Jaabir ibn Hayyaan waa'ee keemistirii laachisee kitaaba fuula 2000 katabee kaa'e. Waa'ee dawaa irratti addunyaa kanarraa saayintistiin duraa Muhammad Zakariyaa Raazii jedhama. Talaallii maaritee miizilii Muhammad Zakariyaatu tolche. Albuuda meerkurii jedhamu madaatti dibanii wal'aanuu kan falsafe Muhammad Zakariyaati. Waa'ee dhukkuba adda addaa irratti kitaaba hedduu lafa kaa'ee jira. Ali ibn Abbaas waa'ee barumsaa laalchisee kitaaba mujallada 20 barnoota addunyaatiif kaa'e. Ali ibn Siinaa Nuural Absiinaa kan jedhame kunis muslimootumarraayi waa'ee dawaa ilaalchisee kitaabni beekamaan inni kaa'e hanga jaarraa 17ffaatti addunyaan ittiin fayyadamaa turte. Doktorran hedduu kan akka Zahraawii ilkeedhaa fi ija wal'aanuudhaan beekamtoota addunyaati. Ilmii qaama namaa baqaqsanii wal'aanuutiin isaatu addunyaa dura ture. Opereeshin jechuufi. Waa hedduu osoo beeynuu miidiyaan oduu dabarsu hundi waan harka Awurooppaa jiru maqaan muslimaa waltajjii saayinsii addunyaa irraa haqamee kan Awurooppaa bikka bu'e. Har'a garuu gaafiin obboleettiin teenya reefuu gaafatte dhugaa ta'ee jira. Muslimoonni saayinsiidhaan if duuba deebinee jirra. Ammoo Awurooppaan fuula dura kutee jira. Maaliif beeytu? Itti muslimoonni waan Quraana irraa fagaannee jirruuf saayinsiidhaan of booda deebine. Amantii keenya irraa fagaachuuf duuba nu deebise. Ammoo Awurooppaan waan saayinsii mormuuf jecha amantiin isaaniidha. Amantii isaanii mormanii darbanii fuula dura deemuu jiran. Musliimoonnis amantii keenya irraa waan fagaataa deemneef of duuba deebinee jirra. Of duuba deebi'uu keenya eegaa agarree keessaa of baasuu nu barbaachisa. Gama Quraanaa deebi'uu qabnaa. Akkuma Rabbiin bifa gaafiitiin Quraana keessatti nu dubbatetti. Maaliif Quraana dubbisuu dhabdan? Waan inni jiru fahamuu wajjin. Aayaa Quraanaa hoo maa gadi fageessanii qorattanii xiinxan. Inni akkana nuun jaa nuti ammoo ilaarraan tana Quraana dhunganneetuma achi gubbaa fannisuu jirra. Quraana kana achi gubbaa fannifneetuma jala ciifneetuma ol ilaaluu jirra. Duuba kunis sirrii miti achii gabbuufnee jiruu keenya keessatti achii gabbuufnee ittiin dalagachuu qabnaa ittiin dalaguu qabna. Dhungannee lafa kaa'uun keenya waan akka nuun fayyadu. Jiruu keenya keessatti osoo akka Quraanni jiru qofa godhannee aayata isaa xiinxallee barree ammas insha Allah addunyaa kana hunda dura kutuu teenya. Deebiin keessis kana fakkaata. Kanattaan sodaan hiree nama islaaman ta'iniif kennina. Warri maayikii bira jirtan sirreessaa fi
أكملتن مكان هي كما يشتان جامع أم برتيسا كوليجي أن واي فودا هيروم إسلام رتين غافي كما مالي هير إسلام إرتي تكو دبرتي تكاول فودو هيم كن فيادا فركن انتهو أمس مالي إسلامي دبرتي ميدا مالي إسلامي إرابنا له وجال كتا حالة ديمقراطة وتهين مالي مرقة دبرتوتا هنا هو فكين يفودن بيا أفغانستان هاي لالومي أفغانستان كيستي أفرفورو كفوسو هنتهين مرقة دبرتوتا هنا قمو أكمس ميديا الدنيا يفسدتي قبادي مونيس هنا يمموفي dhiifama obboleessu maaliif sagantaadha ala baate sagantaadha ala baatee jira sagantaadha alan bahin sagantaa waa'ee barnoota keenyaa laalchisee gaafadhu malee waa'een ati gaafataa jirtu kun waa'ee dhimma dubartootaa laalchisee kaasettii of danda'etu jira ittiin dhufaadhaa jira deebiin kee waan kaasetaan argamuuf achirraa laaluu dandeessa kanaaf wanni si yaadachiisu wanni si yaadachiisu qur'aanaaf saayinsii zabanaa waan jedhamu irratti gaafachuu qaba gaafiin kee kana aboo sagantaadha ala baate jirti eenyu maqaan kee yaa obboleessu wanni taslaa gaafachuu qabdu waa'ee barnoota sagantaa har'a barannee ilaalchiseeti qur'aanaaf saayinsii zabanaa mata duree jiru jalatti aboo maammar tokkittii kana naa hayyamiiti gurbaan kun maayikii gadhiisuu hin deemuuti aboo tokkittii kana niin deebisaaf hin hayyamiif tokkicha kana niin hayyamaa kabiroo sagantaa kanarra laalate akka sagantaa lambaat aboo gurbaa yoo gaafiin kun isaa deebiteef malee maayikii illee gadi dhiisuu hin deemu deebii kanaallee hin qabannu jechuun ni mala kanaafuu hin deebisaaf yaa obboleessa koree walgahii kanaa seera tokko qaban gaafiin sagantaa keenya barnoota keenya irraa laalchisoo osoo hin xumuramin gaafii biroo hin qeebalan akkuma amma Dr. Mahammad Naayik jee gaafiin biroo dhiyaannaan sagantaa ala jedhanii didan abbaan gaafii dhiyeessee dhorkame sun muslima ati garuu muslimaa miti gaafii kee kana deebii argachuuf waan haalaan dharraateef gaafiin kee deebi'uu qaba amma booda garuu nama seera cabsee hin hayyamamu gaafiin obboleessa keenya akkana jedha seera islaamaatiin maaliif dhiirri tokko akka dhalaa hedduu fuudhu hayyamamu gaabii inni gaafate kanaaf kabiroollee hidhaate kaaseet irratti bal'inaan waan haasawamee jiruuf achirraa laaluun ni danda'ama amma asittis gaabii kee akka sii deebisu eegaa hayyamaa argattee siif hin deebisu kitaabban amantii addunyaa keessatti argaman hunda keessaa quraana qofaatu tokko qofa fuudhaa jira kitaabni amantii kamilleen kan raamaa budahaa kan hinduu kan kiristaanaa tokkolleen tokko qofa fuudhaa kan jiru hin jiru tokko fuudhaa jechuun quraana rabbii qofa irratti argama quraanni rabbii suuratu nisaa bismillah afur aayaa sadii irratti akka jee dhalaa filattan fuudhaa namallee sadii yookaan afur yoo haqa isii dandeessanii kan hin eegne ta'e tokko qofa fuudhaa jee ammas haqa eeguu yoo hin dandeenye tokko qofa fuudhaa yoo waan haqa eeguu dandeessanii daangaa kaa'ee jira hanga afurii qofa yoo hedduu fuutan hanga afuriiti san hin dabrina amantiin gaafa durii dhiirri tokko akka hedduu fuudhu hayyaman amantii islaamaa keessatti quraanni daangaa kaa'ee afur hin dabrina jee maaliif beeytu sababni isaa yoo qoranne xiinxalleedhaan birootis quraanni dubbate suuratu nisaa bismillah afur aayaa 129 irratti haqa dhalaa lamaa guutuun rakkisaadha jee kanaafuu warri lama qabdan tokko mayxanii tokko irraan fagaatinaa jee ammas dhalaa hedduu fuudhuudhaan sawaabni argatan hin jiru namni dhalaa hedduu fuudhelleen sawaaba akkana argata hadiifni jiru hin jiru wanni hadiifni jiru yoo jiraate yoo guutan cinaan diinii keessanii guutame jecha kanarraa ka'ee gariin namaa yoo lama guuttanne cinaa haftes niin guuttanne jechuutu mala ammoo wanni akkasii hin jiru fuudhuun haalaan gaariidha zinaarraa nama dhorka tokko haa taatu lama haa taatu waluma qixa ammoo waan islaamummaan dhalaa hedduu fuudhuu hayyameef mee haa ilaallu yoo hubannee ilaalle dharaa fi dhiirtii lakkoo isaan waluma qixa hoggii dhalatan heddumminaan yeroo daa'imummaa garuu dhiirri dhukkubaan qabamee hubama irra hedduun dhiira kanaaf dhiirri hedduun daa'imummaadhaan dhufu ammoo dhalaan irra hedduun guddata ammas erga guddatanii booda sababaa hedduun dhiiratu dhuma fakkeenyaaf dhiyeenyuma yeroo lola Afgaanistaan dhiira miliyoonii tokko oltu dhufe haaluma fedheenu haa ta'u balaan feete yoo dhufte irra caalaa dhiirumatti du'a lakkoofsa namaa yoo ilaalle biyyoota lakkoofsi dhiiraa dhalaa caalan keessaa tokko biyya Hindiiti sababaan isaas ulfa baafaman keessaa irra caalaan dhalaadha Hindii keessatti guyyaa tokkotti ulfa 3,000 ba'a amata tokkotti ulfa miliyoonii tokko oltu ba'a kun biyyuma Hindii qofa kanaaf Hindii keessatti lakkoofsa dhalaarra dhiirri heddummaadha
Ameerikaanii keessatti lakkoofsa dhiiraadha lakkoofsi dhalaa miliyoona 7,800 caala. Ameerikaanii keessaa magaalaa New York heddumminni dhalaa miliyoonii tokkoon lakkoofsa dhiiraa caala. Uummata New York harka 3 keessaa harki tokko dhiiratu wal fuudha. Guutuu Ameerikaanii keessatti dhiira miliyoonii 25 oltu dhiira fuudha. Akkasitti Ameerikaanii qofa keessatti dhalaan miliyoona 30 ol ta'an heeruma dhabanii taa'u jiran. Ingilizii keessatti lakkoofsi dhalaa miliyoona 4 lakkoofsa dhiiraa caala. Jarmanittis miliyoona 5 dhalaan dhiira caala. Addunyaa hunda keessatti dhalaan miliyoona meeqaan akka dhiira caalu rabbuma beeka. Mee waa tokko isin gaafadha. Obboleettiin teessan yookaan obboleettiin tiyya Ameerikaa keessa jiraatte haa jennu. Ammas dhiirri tokko qofa hafuudhuun taa'u ni gallu. Ammas miliyoonni 7,800 heeruman argatu. Dhiirri wal fuudhu miliyoonii 25 jenne. Haaluma kanaan dhalaa heeruman dhaban keessaa osoo taate obboleettiin teenya nuti reefu baannu nama duraan tokko fuudhee qabutti heerumuuf yoo jarraa argatan nama jaartii qabu sana heerumuu wayyamu ammoo didanii qabeenya ummataa ta'uu wayya. Mee isin dubbii kana laalaatii kamiin filattaniif intala teessan nama qalbiin keessan rabbi sodaachuu isaatti beektu kanuma duraan fuudhee qabutti kabajaan heerumsiifachuu wayyamu dhufee iyyaalli manaa fuudhee zinaatti dalagee maqaan isin baduutu irra jira. Dhukkubni zabanaatis dhukkuba namni zinaa godhe ittiin adabamuu rabbiin fide malee dhukkuba namni jaartii 2-3 fuudheedhaaf namatti dhufuu miti. Dhukkuba rabbiin jannataan adabuudhaaf buusee dawaa dhabamsiisa. السلام عليكم مكان كيا سريان ألواني وان هنداو ربي أكا خلق بكمالا قرآن كيست نتخلقنا نترجنا وجاء نتهبوجو ما يجتو إساتي كان قافين كيا كنيس دابا قافين بليس كينيا ربين قرآن كيست بكا هدوتي ماليف نتي جتشودان فايد مجتشو قافت ربين هدو لمو جتشو را قافت يا بليسو نتي جتشو أفان رباتين هي كان مقافت tokko waa hedduu jechuudha. Kun ammoo mootummaa jechuudha. Fakkeenyaaf pirezidaantiin biyya hoggii dubbatu nuti ja'a. Kana jechuun heddummina mul'isu. Jechi pirezidaantii kun wanni mul'isu mootummaadha. Haaluma wal fakkaatuun rabbiin nuti hoggii jiru wanni mul'isu. Lakkoofsa heddummina osoo hin ta'in nuti jechuun kan mootummaa sani. Rabbiin isin kalaqni hoggii jiru nuti hedduu taane jechuu miti. Waa'ee tokkichummaa rabbii ilaalchisee subhaanahu wa ta'aalaa quraanni rabbii dubbatee jira. Bakka hedduutti dubbate kanneen keessatti dubbataman keessaa سورة الإخلاص بسم الله الرحمن الرحيم آية قرتي قل هو الله أحد ربي توكيتشي ربي توكيتش ماله هدومتي غابين كيسي دي بيتي جديان. السلام عليكم أبليين كي يهندنو كافين كي يكنين غامتشو بربادي قام نما تكو إسلام نما بروتي كنوني هيما غابين أبليتي دينيا قام نما تكو إسلامي نما بيوتي خنوني أيما جتة قابت قرآن ربي كيسا آيان كنا يوكان إن كننا جي مرتيسي انجرو والغي علماء الدنيا الرتي أرقمن بقادات تقول بيتر ماليزيا رياض جدة في بومبي كيست قام نما تقو فولاني نما بيوتي قدون نتامو هنتو غافي جودي بسولا أكا علماء الدنيا irra walii galanitti guutamuu qaba. Tokkoffaa qaamni kennamuu qabu lubbuu namicha qaama kana fudhatu yoo kadu'an raawwachuu ta'e yoo lubbuun isaa du'aaf kan sodaachisu ta'e innis fudhachuu barbaada. Qabxiin lamataa namtichi qaama kennu yoo gurgurachuuf kan hin deemne ta'e maallaqatti qaama fi gurguruun waan hin taaneef. Kasadeessaa namtichi qaama kennu lubbuu isaa irratti rakkina kan finne ta'uu qaba. Akka har'a saayinsiin jirutti qaama keessaa fakkeenyaaf qaama keessaa kaleen tokko nama jiraachisuu ni danda'a. Kalee tokkoo nafe fakkeenyaaf kaleen haadha xiyyaa lameenuu yoo dhukkubsataa ta'e hankiyyarraa tokko kannuun lubbuu isii hambisuuf barbaachisaa yoo ta'e kannuun irratti dirqama ta'a. Lubbuu kiyyarra garuu waan rakkina hin finne ta'uu qaba. Yoo hoggaa kaleen xiyya fuudhamte niin du'aa sodaate hin kennu. Ammoo abbaa fedheefuu yoo kenne maallaqatti gurguramuu qaba. Ammoo yoo lubbuu wachuu taate biyya Maaleeziyaa, Riyaad, Jiddaa fi Hindii keessatti ulamoonni wal gahan sun kanarratti walii galan. Ulamaan biyya Hindii duraan laaffisanii turan. Har'a garuu ulamaan kolleejjii fiqii ta biyya Hindii jirtu osoo gaafatamanii hin ayyaman. Lubbuu namaa du'aa oolchuu yoo ta'e malee duuba amma waan nuti dubbachaa turre keessa qaama yoo rabbiin taate malee namni biroo tolchuu hin dandeenye kana maallaqaaf jecha baasanii gurguruun hin ta'u dhorkaan.
lubbuu nama birootu hambisuudhaaf kennuun kan lubbuu abbaa irratti rakkina tokko hin finne ta'uudha qabaa jechuudha. Kennuun yoo nama kennu irratti rakkina uumnee fi yoo fudhatu sun du'arraa hattee hafu ta'e qofa hayyamama. Akkam ooltan hundi keessan hambarataan maqaan kiyyaa Hirsi Baaqilaan wannan gaafachuu fedhu namni tokko eega du'e gubamuudha moo awwaalamuutu irra wayya gaafiin kiyya kana asirratti ibsanuu kenna galatooma. Gaafiin obboleessa keenyaa akka jee namni erga du'e booda reefki isaa gubamuu moo awwaalamuu qabaa jechuurra gaafata. Mee har'a wayyaa ta'e qalbiidhaan haa ilaallu. Yaa obboleessoo haasawa kiyya duraa san keessatti waanuman dubbadhe san keessatti gaafiin kun deebi'ee jira. Wanni qaamni namaa irraa tolfame hundi biyyee keessatti ni argama jeetiin ture. Heddummina haa wal caalu malee akkuma biyya irraa kalaqamne biyyeetti deebi'uutu irra sirriidha. Bakkuma irraa tolfamani deebi'uutu waa takka hammeenya hin qabu. Haduraa kana qabxiin lamadaa reefka gubuun qilleensa naannawa jireenyaa fasaada godha. Ammoo reefki yoo awwaalame qilleensi naannawa jireenyaa waan nama jirutti hammaatuuf hin qabu. Qabxiin sadeessaa dachiin namni irratti awwaalame xaa'oo ta'a. Qabxiin afreessaa reefka awwaaluun rakisha maallaqa hin feesisu. Dachiin rabbii tola waan ta'eef. Ammoo reefka haa gubnu yoo jenne qarshii kuma hedduu waan ittiin gubnu itti baasu osoo herregame mootummaan amata takkatti qarshii miliyoona hedduun lakkaa'amu baasuu jira. Hoggii guban ajaatu nama lubbuun jiru heraas. Amatatti namatu herregnee reefka gubuudhaaf maallaqa kasaaruu jirru yoo laalle gubuurra awwaaluutu wayyaa ta'ee argama. Yoo gubame kasaaraa hedduutu irraa argama. Heddumina namaatii wajjin adaduma waa tu'uun yoo ka gubamu ta'e oksijiiniin namaaf faayidaa guddaa qabu kun summaawaatuma deema. Kanaafuu awwaaluurraa kasaaraan argamu hin jiru. Assalaamu alaykum maqaan kiyya Khaalidii Anbarataa. Quraanni urjiinii fi pilaanetoowwan kaan utubaa mataa fi irra naannawan jedha. Bakka biroottis guyyaa qiyaamaatiin wal qabachiisee aduu fi dachii waliin makaman jedha. Adeemsi lamee maaliif fakkeeffama? Waliin makamuun kun yoomi? Akkamitti danda'ama? Mee kana lameen adda nuu baasa. Gaafiin obboleessa keenya aduu fi dachiin karaa ofiirra naannawan jee quraanni bakka birootti alaamaa qiyamaarra aduu fi dachii waliin makaman jaa akkamiin waliin dhufaa akkuma jee bakka tokko tokkotti ijoota alaamaa qiyamaa mul'isantu argaman. Anis kan inni irraasinii kaas suuraa qiyamaa bismillah 75 aayaa 89 irratti ji'aa fi aduu waliin makaman jaa yoo guyyaa qiyamaa kuni mallattoo guyyaa qiyamaati malee har'a ta'a jechuu miti. Makummaan suuraa sanuu suuratul qiyaamaa jaa guyyaa wanni cufti du'aa ka'u mallattoo hedduu kennu. Jiini dukkana keessatti awwaalama. Urjiin ni harcaati. Bishaan bahrii ni damma. Duuba kun mallattoo qiyaamaati malee har'a jechuu miti. Guyyaa qiyaamaatiin dura waan mul'atu miti. Gaafii kee deebisa jeetii yaada. Aayaan quraanaa tokkolleen kun yeroo nagayaa alaamaan akkasii argaman jenna. Gaafii ittaanu kawaraqaadhaan dhiyaate kanan dubbisa. Qur'aana keessatti rabbiin mootii baha lameeniitiif dhiya lameeniiti jedha. Jecha qur'aanaa kana akka namaa galutti ibsaatii nu bayaansaa. Haala qabatamaa haqaa'ika ta'een nu ibsa. Wanni gaafatame qur'aana keessatti rabbiin mootii baha lameeniitii fi dhiya lameeniiti jedha. Jecha qur'aanaa kana akkamitti nu bayaansite jechuu gaafatan. Aayanni kana dubbatu آيات القرآن سورة الرحمن بسم الله شنتميشن آية قرآن برتي رب المشرقين ورب المغربين جاء ربي موتي بهالميني تيبي يا لميني تجا أفان عرباتين وان هدمناتكو بفلمان إبسن تكو والما جتشو كولا مو والما أولي رب المشرقين والما إبسو لاف ربي موتي بهالميني تيبي يا لميني تيبي mee waa'ee kana saayinsiin maal akka jee haa ilaallu. Akka nuti beeynutti aduun baharraa baatee lixatti seenti. Har'a saayinsiin wanni inni nutti himu jiru garuu aduun baha walqixa ta'e irraa kan isiin baatu guyyaa lama qofa. Guyyaa kaan bakka adda addaa irraa baati.
guyyaan lameen aduun baha walqixaa irraa baatu ayikuyi noksi jedhama. Guyyaa lameen kana achitti kibba bahaatii fi kaaba bahaarraa baati. Bona baha walqixa gam tokkorraa baati. Gannas baha walqixaa kaan irraa baati. Bona guyyaan gabaabbatee halkan dheerata. Ganna immoo guyyaan dheeratee halkan gabaabbata. Akkasitti aduun lixa walqixa tahee kan isin itti seentu guyyaa lama qofa. Haaluma kan bahaatii wal fakkaatuun jechuudha. Guyyaa equinox jedhamu sana. Equinox jechuun gaafa halkanii fi guyyaan sa'aadhaan walqixa dheeratu. Achi booda walii hogguu garii kaaba lixaatti seentee hoggii garii kibba lixaatti seenti. Bona lixa moggaa tokkootiin seenti. Ammas gannam moggaa gariitiin seenti. Kanaafuu Quraanni Rabbii baha lameeniitii fi mootii lixa lameenii hogguu jiru baha walqixa lameeniitii fi lixa walqixaa lameen san baana. Lameen sun aduun bonaa fi ganna karaa tokkorraa hin baatu yookiin karaa kaabaatti ol siitee yookiin gara kibbaatti gasiiti. Aayanni biroo kan Quraana keessatti argamu Suuratul Maa'aarij bismillah 70 aayaa 40 irratti akki jee Rabbiin mootii bahaatii fi dhihaati. Kun heddummina lama qofaatii miti lamaa ol jechuun isaa Rabbiin mootii bahaa fi dhihaati. Rabbii mootii bahaa kaabaa fi kibbaa yookiin Rabbii bahaa walqixaa lameeniitii fi lixa walqixaa lameeniiti. Akkasumas mootii bakkayyuu kan lixaa fi baha gidduuti. Mootii bakka maraa ta'uudha nu ibsa. Mootii mootummaa isaan malu mootomu. Gaaffiittaan hiree dhalaadhaaf dabarse. Assalaamu alaikum obboleessa Zaakir. Maqaan kiyya Maliikaa Muhammad. Gaaffiin kiyya Qur'aanni Rabbiitu sibiila samii buuse dhogguu jedhu maal jechuu isaati? Gaaffiin obboleettii teenyaatti jiru Qur'aanni Rabbitu sibiila samiidhaa buusa hogguu jiru maal jechuu isaati? Aayaan Qur'aanaa gaaffiin kun irratti ka'e Suuratul Hadiid bismillah 57 aayaa 25 irratti akki jee Rabbii guddaatu sibiila samiidhaa buuse jedha. Sibiila meeshaa waraanaa irraa tolfamanii fi kan faayidaan biroo hedduun keessatti argamu. Samiidhaa buusuu jechuun afaan Arabaatiin anzala jedhama. Gad buusuu jechuudha. Jechi anzalaa jiru akka lamatti hiikama. Erguu fi mul'isuu jechuutti hiikama. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faayidaa hedduu sibiila keessa namaaf kaa'ee jira. Wanni meeshaa waraanaa irraa tolfatan sibiila keessa jiraachuu Rabbiin namatti mul'isee jira. Akkasumas Rabbiin sibiila keessa faayidaa hedduu namaaf kaa'ee jira. Sibiilli waan faayidaa guddaa qabu ta'uu arraaf baramee jira. Sibiila irraa gosa hedduu tolfachuu fi meeshaa waraanaa kan akka eeboo, guraadee fi qawwee tolfachuuf sibiilli barbaachisaadha. Meeshaalee waraanaa kana keenya ittiin eeggatan akka irraa tolfannuuf sibiila kana nuu buuse Rabbiin. Ammas meeshaa rikichaa fi fooqii ittiin ijaaran akka itti faayiduuf. Ammas garii meeshaalee manaa shukkaa, fal'aana, abilee kan kana fakkaatan akka irraa tolfannee itti faayidoomnuuf Rabbiin nuu buuse. Hiikaan anzalnaa jiru haduraaf faayidaa sibiilli qabu hedduu keessaa tokko meeshaa waraanaa ta'uudha. Hiikaan lamataa sibiilli samiidhaa bu'e malee waan lafarraati miti jechuudha. Aayaa Quraanaa kanarratti Profeesar Armistrong namichi jedhamu yaada aayaa kanarratti qabu akka kennu gaafatame. Suuratul Hadiid bismillah 57 aayaa 25 sibiilli samiidhaa bu'e jechuun maal jechuudha jedhamee gaafatame. Deebiin inni kenne saayintistoonni waa hedduun akkamitti akka uumame uuma kana itti dhaqqabuu jiranii kanneen keessaa sibiilli tokko. Saayintistoonni akka ibsanitti sibiila tolchuudhaaf humni kawnii irra jiru hin danda'u jedha. Sibiila dalaguuf humna barbaachisu hogguu herregan. Zarraa sibiilaa tokko tolchuudhaaf humna kawnii guutuu dachaa 4 barbaachisa. Kana jechuun humna ji'aa, kan urjii cufaa, kan aduutii fi kan pilaanetowwan biroo hundi yoo walitti qabaman zarraa sibiilaa takkitti tolchuu hin danda'an. Akkasitti saayintistoonni sibiilli waan kawnii kanaa alatti uumamee as ergame ta'uu mirkaneessanii jiran. Duuba kun aayata Qur'aana Rabbii keessatti dubbatameef jecha sibiilli samiidhaa bu'ee jiru ragaa guddoodha. Fiinkee waa'ee sibiila irratti hundaa'e deebiin fakkaata. Gaaffiin ittaan waraqaadhaan dhiyaatee jiru jaarraa jaaffaa keessa falsafaa
dachii utubaa mataa sirra naannoyti pilaanetawwan kaan immoo aduutti naannawan jaamaa ture. Quraanni Rabbiis pilaanetawwan cufti akka deeman ibsee jira. Kanarraa ka'uudhaan namoonni tokko tokko akka jiran jecha quraanaa kana Nabi Muhammad falsafaa dursanirraa fudhatee warra jiru jira. Wanni isaan jaan kun akkamitti ilaalama? Gaafii jiru dhiyeessan. Gaafii waraqaan ergame kun akka jiru jaaffaa keessa falsafaa dachiinii fi pilaanetawwan kaan aduutti naannawan jaamaa ture. Wallee Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu. Falsafaa kanarraa fudhatanii quraana keessa barreessa warra jiruuf dubbiin kun akkami? Jaaffaa keessa namoonni Paayitaagooriyaan jaaman dachiinii fi pilaanetawwan kaan aduutti naannawan jechuu turan. Falsafaa akkas jiru kaayanii jiran. Ammoo Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu falsafaa sanirraa fudhatan jechuun waan fakkaatu miti. Maaliif yoo jettan bara sana yeroo falsafaan kun kaayame yaanni namni itti amanuu turan aduun giddu galeessa kauniiti. Kanaafuu aduun hin sossootu. Ammoo kaunii biroo warra isiitti naannawan aduutu jidduu teessee akka sosso'an gootti yaamuu ture. Duuba Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu falsafaa dhugaa fi kijiba of keessaa qabu kana akkuma jiru ni fudhatan jechuun kijiba dachaa ta'a. Osoo ka fudhatan ta'e quraana keessatti bakki waan kana dubbatu kijiba ta'a jechuudha. Falsafaan hedduun dalagaan isaanii oduu durii jaamaniif beekaman. Dalagaan falaasfota sanii yaada hedduu nama naqa. Hoggii qoratamee ilaalamu garuu waan gatii qabuu fi waan gatii hin qabnetu waliin laaqama. Namoonni yaada gatii qabu yoo irraa fudhatan yaada gatii hin qabne immoo ni irraanfatan. Warri falsafaa kana kaan yaanni isaanii guddaa ture kijibaa waliin laaqame malee. Ammoo kan quraanni jiru keessa kijibni tokko illee hin jiru. Quraanni alhamdulillah waa'ee saayinsii ayata kum tokko waliin dubbata. Kanneen keessaa tokko illee hin dogoggore. Falaasfaan armaa waliin dubbanne kun ammoo wama tokko dubbatanii tokkoon sanuu dogoggora jalaa taate. Quraanni Rabbii dubbiin Nabi Muhammad waan Rabbirraa ergame qofa ta'uu ibsee jira. Quraanni Rabbii kan Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu ittiin ergaman kan haqaa'iqa ilmiitiif ragaa bahu malee falsafaa dhugaa fi kijibni waliin laaqame haa fudhatuu miti. Quraanni Nabi Muhammad Rabbirraa ergamuu ayaadhaan mirkaneessee jira. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سورة النساء بسم الله أفر آية سديتمي لما في دبت سقرآن قد اللالتني وصور ربي برا بوباتي وكوري تدو كيسا ترغمتور. السلام عليكم. أن فيسر جدما gaaffiin kiyya kan isin gaafachuu barbaade Rabbiin waan mara waan fuuldura tahuudhaaf deemu cufa beeka. Maaliif kitaaban biroon quraana dura erge? Maaliif jalqabamu quraana hin ergin? Sababaan kanaa haqaa'iqa akkamii qaba? Gaaffiin obboleessa keenya Rabbiin guddaan maaliif subhaanahu wa ta'ala jalqaba quraana buusuu dhiisee kitaaban kaan dura buusee quraana maa booda aansee jee gaafata. Gaaffiin kun maaliif jalqaba doktorummaa na barsiisuu dhiiftanii ulaa tokko lamaa sadii jecha sadarkaan maa na barsiiftan akka jechuuti. Hayyee obboleessoo namuu sadarkaan deemuu qaba. Akkuma haasawaa kiyya keessatti dubbadhee ture kitaaban qur'aanaan dura ergaman hundi ummata yeroo sanii qofatti ergaman. Ergaan isaaniitis yeruma murtaa'aa san qofaaf. Ammoo qur'aanni Rabbii aalama addunyaa hundatti ergame namaa fi jinni illee. Wanni ergameenis hanga guyyaa qiyaamaatti itti dalagama. Kanaaf ergaan kitaaban duraa san baruma san dalagamee dabre. Gaafa san ergaan xumuraa yoom akka ergamu Rabbuma qofa beeka. Baallamni Rabbii duubatti harkisu of duras hin jarjarsu. Barsiisaan tokko waan barattoota isaatti dhiyeessuu qabu ni beeka. Hanga isaan barachuu danda'an irra hin dabru. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa kamitti maal akka ergu qabu ni beeka. Duuba Rabbiin saniin dura quraana buusuun akka hin taane beeka. Ammas ergaa xumuraa buusuun akka yeroon isaa hin geenye beeka. Akkasitti Rabbiin kitaaban duraanii san ergaa yeroo san qofaa godhee quraana immoo ergaa boodaatiif kamaayyii godhe. Ammas gaaffiin ittaan waraqaadhaan dhiyaata. Qur'aana keessatti Rabbiin dachii akka fataas ni goone jaa. Jechi ayaa kanaa dachiin baxxee ta'uudha mul'isa. Kun saayinsii zamanaa wajjin waliin didu. Akka afataa jechuun waan baxxeedha. Saayinsiin immoo kurfoodha jetti. Kun lameen akkamitti wal fudhachuu danda'e?
gaafii dhiyaate kana gabaabsiitiin deebisa. Isa quraanii jechiin akka minxaafa afa taate hogguu jiru wayi batteedha jechuudha. Gaafii dhiyaate kana ayaa quraana rabbii keessatti waa'ee gaafii kanarraa dubbatee suuratu Nuh bismillah 71 ayaa 19 fi 20 irratti ayaan dura dachii akka minxaafii diriirsine bikka jedhurraa dhiyaate gaafiin kun jecha kana ayatatti aanu irratti ibsee bakka mijaawaarra akka deemtan goone jee haasawa kiyya duraa keessatti dubbadheetiin ture. Har'a warri waa'ee dachii qoratan jiyooloojistoonni kalloon lafaa kan nuti irra jiraannu maayidii tokko yabbata jedhan. Kalloon lafaa furdina waliigala dachiirraa dhibbatti tokkoon guutu jedhanii ibsan. Kalloon lafaa qabbanama miineef jajjaboo yoo ta'u garaan keessi ammoo dhuubamaa fi danfaadha. Kan wanni lubbuu qabu keessa jiraachuu hin dandeenye. Quraanni bakka tokkotti illee dachiin batteera hin jennu. Fakkiidha dubbate malee akka afataa diriirsine jee waanuma barameef namoonni akka dachiin ta'e quban qabne minxaafni wama roga afurii qofa jedhanii yaadu. Ammoo minxaafni roga afur qofa osoo hin taane haaluma jaarmaya manaa ta'uu danda'a akka abbaan tolfate. Ammoo abbaan tolfate waan irraafachuu fedhu san fakkeessee tolfata. Afanni mana baadiyyaatti afamu roguma manichaa fakkaachuu qaba. Kan roga afurii batteedha. Kan mana gombisaa yookaan dawrii kurfootti fakkeeffama. Kanaafuu rabbiin dachii akka afataatti isinii diriirsine hogguu jiru halloo lafaa akka irra jiraachuun isinii mijooytutti diriirsee jedhe. Qabbana nagaa qabdu jajjaboo godhe jechuudha. Osoo danfaa akka garaa dachii keessaa ta'e irra jiraachuun hin danda'amu ture. Danfaa fi horofa dhuubamaa waan ta'eef. Dachii akka afataatti isinii diriirsine jechuun halloo lafaa akka afataatti akka irra deemtan isinii mijeessine afne jechuudha. Duuba quraana keessatti dachii diriirsine isinii bal'ifne jechuun isaa namaa fi hayawaanni biroo hundi akka irra jiraatan mijeessine jechuudha malee dachiin kurfoo miti jechuu miti. Quraanni bakka biroottis dubbate dachii bakka jireenya mijooytuu goone. Quraana suuratu Nabaa bismillah 78 ayaa 6 irratti dachii diriirtuu bal'oo goone hogguu jiru kuni dachiin bal'oo ta'uu mul'isa. Maali dubeeytu sababni isaa suuraa Ankabuut bismillah 29 ayaa 56 irratti rabbiin dubbate dachii bal'oo wanni isinii goone anaa fi ana qofa akka gabbartaniif. Kanaaf kuni guyyaa hisaaba fuula rabbii dhaabbatan biyyaan keessa jiraadhe waan seera hamtuudhaan bultu ibaadaaf khayrii dalaguun horkitee dalagaa hamtuutti na ajaje jechuun hin danda'amu. Bakka tokko yoo rakkatan bakka biroo jijjiirrattanii rabbiin abbaduun dirqama. Dachii akka irra jiraataniif bal'isee isinii mijeesse jedhee jira. Rabbiin qofa abbaduutti of kaasaa wal kaasaa. Akkuma haasawa kiyya keessatti isinii hime quraanni suuratul Luqmaan bismillah 31 ayat 29 suuratul Zumar bismillah 39 ayat 5 irratti dachiin kurfoodha jedhe. Ammas irra caalaa suuratul Naazi'aat bismillah 79 ayat 30 irratti wal arda ba'da daalika dahaahaa jedha. Achiin booda dachii akka killee goone killee keessaa akka killee guchii sirriin xumuraa gaabiin kee deebiin fakkaata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكانك يا عبد السبحاني أن جتا الرجال. ربي قرآن كيسة تكجي وان قدام الشهادة كيسة جرو ديرا يوكان ألا تأو ربي ملين من بيكو جيا يرو أما قرو ساينسين قرا حاداتي ديرا يوكان ألا تأو بيكون دندامي جيرا جيا ميقا في كان الردي إفسنو كنا جيتش قرآناتي في كان ساينسي كنا الدنوباسا isinin galatoomfadha. Gaafiin obboleessa keenyaa akka jiru quraan akka dubbatetti saala ilmoo gadaamessa haadhaa keessa jiru biin malee namni beekuu hin danda'u. Ammoo saayinsiin irra guddate altiraagraafiidhaan saala ilmoo gadaamessa haadhaa keessatti beekuun danda'amee jira jechuu gaafata. Gaafiin kun quraana rabbii suuratul Luqmaan bismillah 31 ayaa 34 irratti beekumsa of dura roobni yoom akka roobuu deemu. Ammas wanni gadaamessa haadhaa keessa jiru yoom akka du'u. Ammas maaliin akka jiraachuu deemu kan beeku rabbii guddaa qofa. Asirratti quraanni wanni gadaamessa haadhaa jiru kan beeku rabbii qofa jee malee saala ilmoo gadaamessa haadha keessaa hin jennu. Tafsiirri quraanaa hedduun akka jiru hin beeka. Keessaa'u tafsiira afaan urduu irratti saala jechuun ida'amee jira. Ammoo quraana keessa wanni kana jee hin jiru. Quraanni kun suuraa Luqmaan bismillah 31 ayaa 34 irratti afaan arabaatiin waa'ee saalaan dubbanne. Aayanni kun gadaamessa haadhaa keessa waan jiru rabbii qofa beeka jira. Jechi kun xabiyaa ilmoo dhalachuu deemtuu baata. Gaarii haa ta'u, hamaa haa ta'u, namaaf ni hammaatamuu ni gaarumaa, jannata moo azaaba seenaa kana baata. Saayinsii waa'ee kana
meeshaa zabanaa kamillee yoo fayyadame itti dhaqqabuu hin danda'u. Quraanni waan ilmoon taatee fi waan isin dalaguu teessu rabbi qofaaf beeka jedhe. Ammoo saayinsiin meeshaa zabanaa hammam qabaattu waa'ee kanaa beekuu hin dandeessu. Duuba saayinsiin alaamaa gara fuulduraa tokkollee agarsiisuu hin dandeessu. Kanatti aansinee gaaffii waraqaadhaan dhiyaatetti fufna. Qur'aanni rabbii waa'ee urjii nu ibsee jira. Warra waan adda addaatti nama amansiisuudhaaf urjii lakkaa'uu, barruu harkaa ilaalanii waa irraa namaa raaguu, waa irraa namaa himuu, waan akkanaa islaama keessatti akkamitti ilaalama? Qur'aanni hoo waa'ee kanarratti waan dubbate qaba. Kana gaaffiin keenya isin galateeffanna. Kun Qur'aanni waa'ee urjiitiif pilaanetuwwan kaanii dubbatee jira. Ammoo urjii yookaan biroo jala kaawanii nama raaguu fi barruu harkaa ilaalanii milki nama raaguu Qur'aanni maal jedha? Waa'ee kanaa Qur'aanni bakka hedduutti dubbata. Suratul Maa'idaa bismillah 5 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warri rabbitti amantan innamal khamru wal maysiru khamrii fi qumaarri wal ansaabu wal azlaam sanama gabbaruu fi waan adda addaa raraaga laallachuun rijsun min amali shayxaan kun dalagaa shayxaanaati irraa fagaadha akka milkooytan. Qur'aanni dubbatee buruu jalaallachuu filaachifachuu ittuman seeninaa jedhe. Sirriidha yookaan sirrii miti hin jenne irrumaa fagaadhaa jedhe. Har'a namoonni barruu harkaa laaluu fi urjii lakkaa'uun waan amaaraaf na jedhan wanni isaan raaga jedhanii himan oduu firii hin qabne. Piroofeesariin mana barnoota tokko keessaa barsiisaa ture tokko waa'ee raagaraa irratti qormaata godhee ture. Ijoollee barsiisaa ture keessaa nama 100 filatee waliin qabee akki jeen waa'ee keessan ka dabree fi ka fuula dura isinii raagee himuun hin danda'a jeen waa'ee tokkoon keessanii waraqaa barreesseen isinii kenna hogguu waraqaa san isinii ree banaa qaraa isiniin jee isin cuftinuu yeroo tokko banaa qaraa waraqaan kun tokkoon keessan waan hangaa irraa dalaydan cufa isinii hima jeen barattoonni sunis waraqaa san eega qaraanii booda hogguu gaafataman ijoollee 100 keessaa 90 wanni piroofeesarichi raagee barreesse guutumatti dhugaadha jedha. Kurnan afaan ammoo waa'een keenya 100 90 qofa dhugaadha jedha. Ammoo wanti piroofeesarichi barreesse garuu barattoota 100 gosuma tokko ka garaagarummaa hin qabne barreesse. Mee waan tokko isinii hima. Baatii 6 dhufan keessa waa guddaa milkaa'u ta'e jedhanii yoo namaa himan wanni raagame sun 100 tokkollee yoo dhugaa ta'uu baate kun raaguu osoo hin taane sammuu namaa gara dhowwuu jira. Wanni isaan jedhan cufti gidiru garuu dabballee tolfatanii dhugaa fakkeeffachuudhaan horii namarraa nyaata. Qur'aanni waa'ee kanaa sirriidha yookaan sirrii miti hin jenne ammoo ittuma dhiyaatinaa je irraa fagaadhaa akka milkooytan je raayituun dabballee nama amansiisu bakka adda addaa kaayyatti malee kophaa dalaguu hin dandeessu. Ammas urjii samiirraa lakkaawanii nama lafarra jiraatuun kun waa'ee kee dubbata jechuun ammuma urjiin ol fagaatu san dhugaarraa fagaata. Qur'aanni immoo dhugaadha yookaan dhugaa miti hin jenne najisaa ittuman dhiyaatinaa ni milkooytanii jedhe. Kanatti aansinee gaaffii waraqaadhaan dhiyaate kana qofa dhiyeessinee sagantaa keenyarraa xumurra. Gaaffiin xumuraa kunis akkasiitu eedisiin addunyaa sodaachisuu jira malli dawaa isaatis wallaalamee jira. Waa'ee kanarratti Qur'aanni waan jedhe qaba. Sababaan dhukkubichaatii fi wallaansiisaa maali? Kana gaaffiin keenya isin galateeffanna. Gaaffii waraqaan dhiyaate kun akka jee eedisiin addunyaa sodaachise namuu malatti dhabe Qur'aanni waa'ee kanaa waan dubbate qabaa jechuu gaafatan. Yoo qabeeytan ta'e addunyaa keessatti yeroo jalqabaa walga'iin guddoon waa'ee eedisii laachisee bara 1994 irratti magaalaa keenya Boombee keessatti godhame. Walga'ii jalqabaa kanarratti dura ta'aa kan turan Dr. Michael Martin dura ta'aa dhaabbata eegumsa fayyaa addunyaa irraa ergaman. Konferansii san irratti gabaasa dhiyeessanii akka jiran addunyaa guutuu keessatti namoonni miliyooniin 11 eedsiin qabamanii kanneen keessaa miliyooniin 1,600 Hindii keessatti argaman. Konferansii san irratti akka tilmaamametti bara 2000 irratti guutuu addunyaa keessaa nama miliyoonii 40 eedsiin qabama. Kanneen keessaa miliyooniin 11 Hindii keessatti argama jiran. 100 keessaa harki 25 ol Hindii keessa ta'uu isaati. Ammata 5 dhufan keessa akka dawaan eedsii argamuu hin dandeenye beekamee jira. Nama eedsiin qabeef dawaan hin jiru.
dawaan isaa of eeguu qofa dhukkubsatanii dawaa barbaadurra dhukkuba birraa eeguutu caala sababni eessi ka duraa dhiirtii walitti daamu wal fuuchuu ka lamadaa zinaan heddummaachuu tasadaffaan ilmee dhukkubsataan tokko dirameen diramuudha taafree isaa waan farshaanuudhaan wal qabata namoonni hedduun waa'ee eebsi irratti quraana qorachuu jiran quraanni suratul araaf bismillah durbaffaa aayaa 81 irratti nabiyullah Luut nageenyi sirraa jiraatu ummata isaatti argine jira innis ummata isaatiin akka jee waan hamtu ummata isin dura dabre tokkolleen hin dalagne dalaguu jirtan jeen dhalaa dhiiftanii dhiirtii walitti daamuu jirtanii gonkumaa wasana dabartanii jirtan jeen ummanni nabiyullah Luut itti ergame sun dhiiraaf dhiiratu walitti daamuu ture seenaa Sodoomii fi Hamoraabii beeytu warra rabbiin balaa itti buusee isaan balleesse dhiirti dhiira fuuchuu quraaniin eeyyamu ni mormu addunyaa keessaa har'a akka arginu biyyoota silaa guddatan jaman keessatti seera tumatanii dhiiraaf dhiirri wal fuuchuu jiran yeroon Kanaadaa ture gaazexaawwan biyyattii fuula duraarratti dhiira hidhii wal dhungatu suuraan baafameen arge waan wal fuudhanii jaarsaa jaartii ta'anii biyya san keessatti dhiirtii wal fuuchuun seera ta'ee jira dhiirtii wal fuuchuun mirga keenya jedhanii seera mootummaan baaftee wal fuuchuu jiran sababaan eebsii ka duraa akkuma dubbanne tokkoffaa dhiirtii dhiiratti daamuudha lammaffaa zinaan heddummaachuu quraanni rabbii suratul israa bismillah 17 aayaa 32 irratti zinaan hin dhiyaatinaa jaa zinaan dilii birooti hulaa bantuutti dhiyaatinaa jee Ameerikaa keessatti nam tokko fuudhaa heerumaa alatti jiddu galeessi namaa nam tokko nam 8 waliin zinaa godha gariin 20 wajjin godha kaan 30 wajjin godha gariin tokko waliin godha gariin 2 waliin godha walumaa gara giddu galeessatti namni tokko nama 8 waliin zinaa godha nikaa yookaan fuudhaa heerumaa maleedhaa hubattanii kana seera mootummaatu hayyameef ammoo quraanni guutumatti zinaanii balaaleeffata sababaan eebsii kalamadaa zinaati dhalaa gumnummaaf magaalaa galee mana farshootii zinaa godhu maqaa bareechanii fiiggi jedhan hojjettoota damee daldalaa jedhan seetanyaa daarii jechuudha seetanyaa daarii san keessaa 50 eebsii qabaachuun konferansii Boombee san irratti ibsamee ture hanga bara 2090 akka eebsiin qabaman shalagame ammoo islaama keessatti zinaan haraama ta'uun beekamaadha akka gabaasaan ibsetti namoonni magaalaatti godaananii zinaa dalagan sun umriin isaanii 15 hanga 24 dargaggoota qofa ta'uun beekamee jira kanaaf nabi Muhammad nageenyi isaanirra haa jiraatu waa'ee fuudhaa heerumaa irraa dubbatanii akka jedhan Sahih al-Bukhari juuza 7 kitaabun nikaa lakkoofsa 3 hadiisa 4 irratti namni fuudha ga'ee fuudhuu dandayu akka fuudhu jedhan fuunis naaf haraamarraa ija namaatiif islaama keessatti yeroo fuudhuutu filatamaadha akka zinaarraa tiifaman yaada zinaatiin dhama'uurraa nama eega dhiirri walitti daamuurraa nama eega kanaafuu fuudhuun cinaa tokko diin guuttachuudha jedhan sababaa arfaffaa hoggii ilaallu farshaanuu fi dhukkuba sombaatiin wal qabata namoota zinaa dalagan keessa harki 95 dhuganiif farshaanan farshoon ulaa duraa khazinaati quraana reefusni dubbise suuraa maa'idaa bismillah shanaffaa aayaa 90 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warri rabbitti amantan innamal khamru wal maysiru khamrii fi qumaarri wal ansaabu wal azlaamu sanama gabbaruu fi waalaalanii raaguun rijsum min amali shaytaani kun cufti dalagaa shaytaanaati ijtanibuu la'allakum tuflihun dilii kanarraa fagaadhaa akka milkooytaniif jecha doktoroonni yeroo ammaan tana hin farshaawina farshaanuun dhukkuba jedhanii namaa himuu jiran namni farshaane akka dhukkubsataa taawwallaanamu kitaaba kuusaa jechoota dawaa dhiyoo kana qabbaame keessatti dhuganii farshaa'uun dhukkuba jedhamee jira akkuma dhukkubni sombaaf kaanserii wal'aanamutti haa wal'aanamu jedhan kanaaf nama farshaan akka dhukkubsataatti wal'aanuun barbaachisaadha duuba gaa'elga farshaanuun dhukkuba ta'e farshoon dhukkuba qaruuraa guutamee gurguramu jechuudha dhukkuba kitaabaa fi gaazexaa irratti akkasuma reediyoo fi televiziyoona keessatti namaa beeksifamu jechuudha ammoo mootummaan keenya alkoolii beeksisuun hin ta'u seera jiru qaba ammoo toftaa dalagamuu jiru beeytu maqaa birootti baasan maqaa namni hin beeyi burcuqoo alkoolii faa televiziyoonaan beeksisan akka hogguu burcuqoo argan farshoo yaadatan garuu farshoon erga dhukkuba ta'e dhukkuba mootummaan galiitiin argatu
dhukkuba ganda keessa deemu fayyama qaba. Dhukkuba vaayirasiin isii namatti wal bichisiisu. Dhukkuba maatii dhiigu. Qur'aanni immoo qur'aanni rabbii dhukkubaa miti jaa. Rijzun min amali shayxaan. Kun dalagaa shayxaanaati. Fajtanibuhu la'allakum tuflihuun. Dilii hamtuu kanarraa fagaadhaa. Ittuman dhiyaatinaa jedha. Milkaa'uu keessantu yaadama jedhe. Duuba farshoon maftaahulaa jallinaa kaduraatti hin banatan. Kan halloo saphinaa namaa hagoytu. Kan dhukkubni qaamaa qalbii irraa nama qabu. Kanaaf quraanni najisaa irraa fagaadhaa jedha. Ittin dhiyaatinaa jechuu isaati. Islamic Research. Africa.